abbaan ofitti ilaale hin taatu gumaan ilmaan oromootaa dhiigan haa baatu diinni namaan naatu kan akka goljaa boqqoolloo nyaatu ilmaan oromootaa gargar haatu hattuun guyyaan deemtu halkan malee diina fira fakkaatee nuggalee ilmaan oromootaa facaasee qabeenya oromiyaa maqaleen badhaase arsii aanol irraa mul'ata qilxuun bubbisaa qeerroo dubbiin jabaatte diina qoroncotti dhahaa kuffisaa hiree oromiyaa mul'isaa garbuu facaafna baddaa baale harka gantuuf galtuu jalaan alagaan nu dhaale bobbookkisi akka gootowwan kaleetti magaalaan arsiif baale nuti oromoonni walii gallee yoo wal taane habashaa hiddaan buqqifnaa haane calii calanqoo harka muraa farma muraa aanulee guyyaa gaafa iddoo gootaa ayyuu meeqaf goota meeqatu du'e nu keessaa tokko lamaan seenaa isaanii addeessaa goota mataa dabballee kan akka roobaa buttaa lubbuu kiyyaa wareega malee akkamittiin oromoo gurgurtaa waliin biyyaa bahe hayyichi oromoo gootichi salaalee jeneraal Taaddee Birruu eenyutu wallaalee dadhabe gubatee kojinaache gubatu surmaanni bilisa yaadenen taatu ilmoon handaa qorisa harraabsi fakkaatu wareegni ilmaan oromoo tapha dhugaa rabbiitu harka qaba. Kan ormaa hin feenu innaaf laanne wareega eenyutu numdiina ilmaan oromoo beeka adoleerra roobu boka biramtuun kunoo gungume biyya keenyaaf jecha jala meeqa dhumne gootota meeqa dhabne Adam Diimaa Mustafaa Hussein Wayyoo Nadhii Gammada garaan nu madaa iji imimmaan nu yaasa yeroo lakkan nulee Uma sababasa lamibasa Oromoro namate ka wal kakasa ayyo radabate abiyo galala laki bitamtu khatu sabake si jala yahatu gantu dage fadu asidama dadhabe gubatee kojinaache gubatu surmaanni bilisa yaadenen taatu ilmoon handaa qorisa harraabsi fakkaatu wareegni ilmaan oromoo tapha dhugaa rabbiitu harka qaba. Laati waraabessa lafa jalaa waliyaati hidhi odaa kanaa hidha odaa gamaati yaalamni koteessan baatete nallee hafuun hin taatu bineensa isin nyaate bineensi na haa nyaatu dhumaatiin silaa dhumu injifannoon akka kenna taatu. Arsii Baalee Farargee Wallaggaa Walloo fi Shawaa tokkummaan diina waliin dhawaa Maayiluu Garayyuu Oromoon beeka kaleessayyuu Oromoodha nuti Oromiyaa dhalannee haqa kenna kanaaf hin falmanne Oromiyaa dachii badhaatu jabaatu falmii Oromoo dineenurra haa taatu. Gumaa jalan keenya nutu dhiigan baasa gumaa jalan Oromoo nutu dhiigan baasa gomoo kokaa wal kakaasa. Roorroo biyya dhufte eenyu galee mana ciisaa qeeransi guyyaa lola aanolee leenjisoo diigaa isaa miti suuraa agarraan sanyiin dililik meeshaa lafa kaayee fiigaa fagaatee hin haftu gumaal jamaan roobalee goota sanniin har'as goota kanniin nuuf dhale
guyyaa diinni aanoleen dhufu kan dura dhaabbate Alamuu Qixxeessaa goota fayyuu meeqatu jira Oromiyaa keessa goota qeerroo lafaa kaasee qabsootti bobbaase leenci Oromoo nadhii gammadaa dhiinni gootota kennaa maaliif lafa badaa dhiinni gootota kennaa maaliif lafa badaa yoomin xumura hin dubbadha seenaa goota jeneraal Waaqoo guutuutti hangafni dhala Oromoota jabaa biyyaaf horee gameen faarsa elemoo qilxuu kan akka kanniisa birraa xiixaa kallacha wayyaanee hidduu kan akka kanniisa birraa xiixaa kallacha wayyaanee hidduu Maammoo Muzammil goonni harka duwwaa diina mudduu madaa qabne nuuf fayyine gadaanisni gumaa isaanii kamiin bahee kamiin dhiisa ol ka'ii qeerroo koo eenyuun eennaa eebbisaa addunyaa haa fudhannu fakkeenya Oromoof Oromiyaaf laatan lubbuu qaalii onnee dhiiraa Haajii Adam Saaddoo laali onnee dhiiraa Haajii Adam Saaddoo laali goota diina farka laanne kan lubbuu ofiitiif hin sodaanne Usmaayoo Muusaf Mustafaa Harawwee gumaa isaanii haa baafnu afaanii miti qawween jaarraa tokko guutuu turre gubrummaanii amma kaaniin falmanne tokkummaanii gumaan isaa yoomin bahe laggasaa hogii dhiira nyaara kuulaa Ayyuub Bakariif Abdullaahii Ganamoo fa'atu diinan duulaa hawaas jaarraaf milkeessaa dirree hadda kanniin tulubbuun nu keessan jirre seenaa isaaniitu jira reenu keessaa seenaa isaaniitu jira reenu keessaa OPDO seenatu gootota kennaa xureessaa waliin hin jiraannu Oromiyaa keessa diina Tigraay fidaa sirna sanyii duguuggaa ilmaan Oromoo irratti geggeessaa diinan naqattanii harka wal keessa saba keenya akka